Nama qalbii isaa jajjabeessee, qalbii isaa goysee, osoo ittiin dalagin waan beeku seehe Rabbi nun taasisin, inshaallah. Da'awaa fi Qur'aanni asirraa deemu akka roobaati jedhan olomaa'iin. Roobni yeroo samirraa bu'u dhakaattis roobaa, dachii taanittis numa roobaa, kawaa magarse numa magarsaa, kun akkasuma taa'aa jechuudha. Kanaaf yookaahuu akka hargiisaa fi shankoora, hargiisaa yeroo itti roobe hadhama duraan qaburraan hadhaa dabalaa jedhan. Akka amma Ustaaz Ahmad jedhan duraan beeyna warra siin jedhu gartee. Kayoo ati gaafatte waan ati gaafatte sanuun deebifne, ni beeyna, kana duraan dhageennee ka jedhu kana. Goggogaa akkanatti akka gogetti hafe, kal'oo ganama goyde targitee ganaa jiidhuun isii rakkifte tana jechuudha. Kanaaf hargiisa yoo irratti bu'e roobni hadhama eda'aafii jedhan. Ammootu shankooras yoo irra bu'e mi'ama eda'aafii jedhan. Nama mi'aa eda'uuf Rabbiin nu haa taasisu, insha Allah. Silaafuu wanni asirraa dhagahamu kuni itti dalaynaan milkiidha, itti dalaguu baannaan khasaaraa hanganan hin jedhamne akka tahe beekuun dirqama jechu. Barnoota jechuun ka kitaaba irratti qofa qaraan osoo hin taane, kunis mataan isaa barnoota. Waan haraam asit dhagahu jirta, halaal asitti baru jirta, haraam asitti dhageette kana achi deemtee yeroo dalayde sii fi namni hin dhagahin tokko akka hin tahin beeki. Ee, sii fi namni hin dhagahin tokkoo miti, namni irra qixaaxamu, namni irra gaafatamu, namni irra adabbiin isaa jabaa, namni akkuma walirra beekumsa qabu yeroo keeyrii dalage keeyriin isaallee akkuma gaarii taate, yeroo hamtuu dalagellee qixaanni isaa walirra jabaadha jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenna, nama waan dalagetti waan dhagahe dalagu Rabbi nu haa taasisu, inshaallah. Kallattimaan mee gara sagantaa har'aatti yeroo dabru, waan irra hedduun namaa itti uf irraanfate, ka ammoo guyyaa tokko dalagaan irraan dhaabbatin, ka nutis waan san keessatti uf irraanfanne malee dalaguun dhiisin, ka ammoo eeganaa booda takka takkaan namuu arguuf taa'u, galaana tokko ka keessatti kufnee yoo Rabbiin rahmata nuu godhee jedhe malee ganaa galaana har'a asitti daayinee jenne yookaahuu seennee jenne kana kallattiidhaan arguuf teennu, abba argiteetiniin gammadeefuu, abba argiteetiniin irraa gaddeefuu, abba irraa gammadeefuu, ka gana argitee namuu itti gahuuf taa'u, waan sanirraa diqqo dubbanna. Bakka kana keessatti ati hangam ufu madaalte? Hangam waan gaarii achi dabarsite? Galmeen kee maal akka qabateetiniin guyyaa qiyaamaa sitti dhufuuf taa'u? Guyyarraa haasaha meeqa haasaa oolta? Haasoyni ati haasofte suni meeqatu ka Rabbiin irraa gammadu, ka ati guyyaa qiyaamaa irraa gammaddu meeqa? Kana mee inshaa Allah hamma gabaabduu takka waliin laallaa jechu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan dabarse hunda dabarseet, wanni xumurame hundi xumurameet, namuu dalagaa isaa itti seeneet eeggachu jira jechu. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Wa kulla insaanin cufuma ilma namaatuu je'a alzamnaahu isa qabsiifnee jirra xaa'irahu fi cunuqihi galmee isaa waan argiteetiniin inni akka gaafa amata 15 gaheeti dalagaa ture ka afaaniin dubbatee fi ka agarteetiniin qaamaan dalagee fi hundi isaa barraaheefii taa'u jira je'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wanukhriju lahu yawma alqiyaamati kitaaban yalqaahu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanukhriju lahu yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa isaaf gadi baasuuf teennaa je'a Rabbiin kitaaban yalqaahu manshura waan inni as gubbatti dalagaatiniin ture keeyrii dalage moo hamtuu dalagee viidiyoon malaa'ikoota Rabbii waraabeet ganaa yawma idin tuhaddisu akhbaarahaa dachiin ati badii irratti raawwattes waraabdeet haasofteet hanga wanni jiran hundi ragaa bahanii deemee qaamni kee ragaa bahutti kuni hundi barreeffameetiniin taa'u jira. Kuni homaa irraa hafiinsa hin qabne gubbaa muramee jala murameetiniin waan taa'u jiru jechu. Abba galmee isaa tolfateefu abba balleesseefu guyyaa ilmi namaa hundi qullaa fuula Rabbii dhaabbatu san waraqaan kiyya ka akkamtu naaf dhufaa ammuma deebii itti kenniteet osoo yeroon qorannoo sun sitti hin gahin qorachuun kee dirqamaa jechu. Kitaaba yalqaahu manshuura bal'ifameeti si dura kaayameeti iqra'a kitaabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiibaa har'an tana mee galmee kee kana dubbisi ni gurraachessitee fi ni addeessitee waan gaarii irra barreessitee fi waan fokkattuu irra barreessitee kunoo barraahee lafa waan jiruuf har'an tana mee galmee kee dubbisi siin jedhama. Alyawma alayka hasiibaa har'an tana kitaabni kun siif gahaadha. Har'an tana kunoo isa kanarraa dubbisi mee waan dabarsite har'an tana laalii siin jedhama jechuu galmeen tee gurraattii fi gurraattii taatee fi barree argitee adii taatee waan gaarii irra barreessitee fi waan fokkattuu irra barreessitee guyyama kaleeysaati mee ta dabarte haa teetu guyyama kaleeysaati hanga halkan edaati hanga ammaatitti maal akka haasoyte maal akka dalayde maal akka dubbatte galmeen teetuni akka gaafa amanni kee waggaa 15 gaheeti ka irra barraahaa ture barraaheetiniin siif taa'u jira akka anaafati irraanfanne hin irraanfatamne beekadhu. Alyawma alayka hasiiba har'an tana kunoo sirratti herreegamaa laali. Liyaraw a'maalahum akka isaan agarteetiniin dalagaa isaanii arganiifi fayaraw maa camiluu haadiraa wanni argiteetiniin isaan dalagan ka'eetiniin dhufee fuuldura isaanii taa'aa jedhe. Wawajaduu ni argan walaa yadlimu rabbuka ahadan ammoo galmee kana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama tokko hin miine. Homa ati ufii dalagattetu ka'eetiniin dhufe. Mee uf duuba deebi'ii laali akkam akka turte. Galmeen kee kuni maal fa'a qabatee taa'u jira. Isa kana argiteetiniin itti yaadda himee uf duuba deebi'ii laali. Wawajaduu ni arganii je'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa yadlimu rabbuka ahadan Rabbiin kee nam tokko hin miine. Waqaaluu ni je'an maali haadha alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan illaa ahsaahaa. Maali kitaabummaan kuni ka waan nuti dalagaa turre xiqqoo isiitii fi guddoo isiillee kan dhiisin isii tana barreesseetumaan qabeetiniin kanuun eege maal jedhaniiti yeroo subhaanahu wa ta'ala dalagaan fokkattuun hundi achirra baate dhoysuudhaa fi shawwaduudhaaf kan danda'amne wawajaduu maa camiluu haadiraa waan dalaganii jedhan dhufeetiniin argiteetiniin zaahiratti dirree bahee isaan dura dhufee jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaafa san asuma gubbaa irratti mee laali barattoonni yeroo qormaata fudhatan barataan leezii yookaahuu dadhabaan ka galmee isaa argiteetiniin qabxiin isaa gadi bu'aa barsiisatu qabxii narraa mure jedhee waraqaa isaa san yookaahuu ni babbaqaysa yookaahuu barsiisaa arrabsaa deema jii isaa gara barsiisaa deebisa. Har'aan immoo namuu dalagaa isaa ta dalage tana guyyaa fuula Rabbii san achitti ilaaluuf taa'a. Fa'izaa ra'awhaa maktuuban izii tana ni arga barreeffamtuu ka taate wara'awhaa eeydan fil mawaaziin ammas lammaffaa bakki inni itti argu miizaana keessatti jedhe mawduucatan isiin sunuu ka hamtuu ka taate ونضع الموازين بالقسط ليوم القيامة gaafsan malli tokko osoo hin taane namni akkasi beekuun osoo agarteetiniin miizaana kana hir'isuu fi itti dabaluu miizaanni hidhameetiniin gosa adda addaatiin argiteetiniin tooftaan itti baafamuu osoo hin taane walqixa dhibbaa dhibbatti miizaanni isaa ka walqixa tahetu kaahamaa jea Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Faman ya'mal mithqaala dharratin khayran yara fil miizaan namni argiteetiniin toltuu dalagee miizaana keessatti isii argaa wayaraahu fil kitaabi eegana ammas kitaaba keessatti ni arga waman ya'mal mithqaala dharratin sharran yara fil miizaan wayaraahu fil kitaabi miizaana irrattis wagguu baasan daragaa tee khabiisa tana isii fokkattuu tana isii nama hamatuudhaan isii argitee nama zullumuudhaan isii nama arrabsuudhaan isii zinaa dalaguudhaan isii kijibuudhaan isii namaa fi nama walitti diruudhaan isii agarteetiniin haqa namaa nyaatuudhaan ati walitti qabattee dirree qiyaamaa kaatee dhufte san miizaana biraatiimi tanuma irra sii baasanii tanuma argiteetiniin miizaana irrattis laaltaa waraqaa kee irrattis kanuma laaltaa wal malaa'ikatu taktubu aqwaalaka wa af'aalaka anil yamiini wa anil shimaali qaciid maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun catiid malaa'ikaan teenna Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wal malaa'ikatu taktubu aqwaalaka wa af'aalaka malaa'ikaan ceekuu bitaatii fi mirgaa taa'aniit jecha keetii fi hojii keellee barreessanii kaati afaaniin dubbattes barreessaa kaati dalagaan dalaydes viidiyoo rahmaanii waraabaniitii akkasitti taa'eetiniin si eegu jira wanni ati hedduu qopheeffattee dhiiroo galmeen kee suni wanni inni qabateetiniin taa'u jiru maal akka ta'e mee anaa fi atillee uf duuba deebinee waraqaa keenna haa dubbifnu. Umar bin Khaxxaab radiyallahu anhu akkam jedhe mee uf miizaani miizaanarra uf kaahi osoo miizaana guyyaa qiyaamaa san dhayxee Rabbiin sii miizaanee hin jenne har'an tana osoo fuula Rabbiin dhuqin hin dhaqin mee galmee tee gaggaragalchii laali galmeen kiyyaa fi kee kuni dhiiroo akkam jira galmee qaanfachiisoo Ka irraa gammannu mee achitti ilaali siin jedha. Malaayikaan ammoo bitaa fi mirga kee taa'anii barreessu jiranii. Maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Waa takka hin dubbattanii dubbattanii malaayikaan bitaa fi mirga keessaniin taa'aniituma barreessu jiranii. Kana dhibbaan dhibbatti beekaa dalagaa. Warusulunaa ladayhim yaktubuuna kiraaman kaatibiin ya'lamuuna maa tafa'aluuna. Argitee malaayikoonni keenna kakkajaboon kakkabajamoon isin bira jiranii waan argiteetiniin isin dalaydan ni beekanii dhibbaan dhibbatti takkattiin jalan dabartu afaan keessan beekanii dalagaa keessan beekanii barreessutti jiranii ji'a Rabbiin. Maa tafa'aluuna wataraahu bi'aynika yawma alqiyaama. Ijuma keetiin guyyaa waan dalayde guyyaa qiyaamaa ijuma keetiin arguuf teetta. Afaanuma keetiin dubbisuuf teetta. Fa'in kaana haadha al'amala hasanan fa'abshir bilkhayri. Yoo akka gaafa argitee uf beeyteeti yookaan akka gaafa argiteetiniin urmiin kee 15 gaheeti galmee kee kanarratti wanni gaariin barrooyte qaamni kee homa gaarii dalage ta viidiyoon rabbii viidiyoon rahmaan waraabdee fi ka malaa'ikaan katabanii fi ka uffanni kee amata ati godhattee fixxu ragaa si bahuu fi ka qaamni kee ragaa si bahuu fi ka dhagaa fi muuyni fi dacheen ragaa sirra baatu wanni sun yoo ka gaarii taatu taate gammadii siin jedha. Fa in kaana haadha al'amala hasanan fa'abshir bilkhayri. Wa ammaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa warri argiteetiniin galmee isaanii kitaaba isaanii warri argiteetiniin argatan haa yaani haa'u jechuun ta'aalaw iqra'u kitaabi koottaa mee kitaaba kiyya naa qara'aa inni dhanantu annii mulaaqin hisaabiyaa fahuwa fi ciishatin raadiya. Ani gaafuma biyya duniyaa jiru osomaa maatii kiyya keessa jiru osoma argiteetiniin hiriyoota kiyya waliin jiru biyyuma duniyaa biyya namni itti uf dogate sanitti galmee tiyya waraqaa tiyya bareecheeti tolcheeti akkasitti har'a argitee waraqaan tiyya tun bareeddeetiniin naa dhufte afreejiin argiteetiniin kiyya yeroo walitti naa herreegamu paarsantiin isaa akkana dhibbaa dhibba dhufee mee koottaatii naa qara'aa naa dubbisaa je'eeti dirree qiyaamaa san keessa yeroo namni waan fokkattuu halkan dalage ta guyyaa dalage ka saahiba yookaan hiriyyaa waliin dalagee fi ta kophaa dalage hundaan ta arrabaan dubbateen qaanfatee yeroo namni bakka seenu dhabee akkam taha yeroo namni jedhutti inni ammootuu galmee tiyya tana laalaa naa dubbisaa je'eeti akka barataan tokko yeroo qormaata isaa barattoota taawwan irraa olitti yeroo argate akkasin mumul'isaa deema. Ibsaa laali nama hunda garsiisaa deemu sanitti guyyaa qiyaamaallee hawaasa yaameetti koottaamee waraqa matiyya tana galme matiyya tana naa dubbisaa. Fahuwa fi ciishati raadiyaa inni argiteetiniin jiruu gammachuu jiraata jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti fufe. Rabbiin nama uf duuba deebi'ee waraqaa isaa ta gurraachoyte dhiqee istighfaaraan sadaqaa adda addaatiin badii irraa dhaabbatuun gama hundaan nama argiteetiniin waraqaa isaa qulqulleeffatee galmee isaa dubbisee ta namaa dhiisee ta ufiitiin shaagalamee guyyaa qiyaamaa waraqaa tiyya san naa laalaa jedhurra Rabbi nu haa taasisu. Anaa fi isinillee nama agarteetiniin fuula uf duraaf waraqaa isaa kana gaggaragalchee laalee nama argitee salphina jalaa bahu Rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.